Kana booda iyyuu haa dhufuu booda illee maamaa hedduu kana galatoomee rabbeetiin deebatamaa waa bitee kan nafe taa tattataa bahin deemuu danda'a. Wallaahi haa tokko hin deemuun jeebar wayin bitee deebi'an jeebar. Waan bitte hoggattae. Hoggattae eenyudha waa bitte? Eenyudha? Ijoolleen waa bitte. Ijoollee waa Yoo mijoo qabna nama booda mijoo bitan mijoo maatii warra. Maal itti godhe mijoo? Mijoo watti godhe moo mijoon akkati. Maa kottu. Maal? Ilaalame illee jara keenya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fi eegdota keenya ashama harka fuunee akkam jirtan naafasanii fayyaadha oroo biyya qaalii fi gaarii. Alhamdulillahi nuti egaa umu seenaa fidi nagaanii manatti galchee haakimnillee dawaa goggodhee fi akkasitti ammallee misheeffaa guddaa geessi. Summii san malee jechuudha dhukkuba biraa garaa isaa qabdi sirriitti garaan kun nazafamuu qaba. Akkasitti geessi naan jedhanii ammaan tana akkuma gaafinnee mana galchineen viidiyoo tana isin himare haakima guddaa isinillee hin geessa isinillee halaas araarsee jira. Amma akka isheen jechuudha dawaa finneellee achi keenyee akkasitti ijoollee irraa baafnee ammaan tana gatteenye takkaan ati gaa umusee naamee salaamtaa gaafadhu. Salaamtaa gaafadhu mee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah jedhi. Alhamdulillah. Rabbi si baase. Rabbi na baase. Wallaan nama jiru xiqqoo sanaatu garaa na balleessu jira. Wayi maal? Ummaan tuqunii miyyoon kalaas haadha innoo akkatti gara maxxantee teessee jechuudha. Gisee viidiyoo kaameraa haadha giseen viidiyoo fuudhes haadha tan jala mataatiin qabattu ana waan beektu kalaas. Anillee dogoggora dalageetiin jira. Jara keenya dhiifama naa godhaan siin jaa. Ishii gubbaan kanatti dhalaa biraa fidee dhalaa meeqa fidee wanni ijoon kunu dogoggora guddaadhaan siin jaati. Dhaggeeffattoota keenya alhamdulillah rabbil alamin gaa'e du'aama keessaniin naaf godhaan siin jaa. Museena akkamitti duuba deeman tana fayyitee mire? Fayyama alhamdulillah. Nagaa garaa keessan malee. Akka illee itti si deebise ji. Museefaa. Garaa kanaan na cirame. San dawaadha gaa summiidha summi sirrii deemtimi. Summi namaa si deemtee. Wallaahi jala uummata kan miyyoo xiqqoo kan garaa kan nama balleessiti. Haadhaan yookaan miyyuma tan xiqqoo san biratti waamee summii nyaachiftee wanni goote wallaahi miyyoon xiqqoo san maraatte. Ilmoon daa'imni tun wallaahi noo garaa kan nama balleessiti. Ilmoo xiqqoo tanaa garaa na balleesse wallaahi isinilleen dhiifama naa godhaa wallaahi du'aama keessan nu godhaa malee innoo ganaa mashaakala kanallee ittiin deebi'u mana ishiidha nama tokkollee hin fidu kalaas hayyoon ishiillee irraa deemi naan jettee yoo nagamumaan irraa deema malee mashaakala ittiin godhuu geetiin jira. Inni geessaami? Amma hin geessimi? Kanaan waan takka illee jechuudha sitti hin fidu. Amma alhamdulillah jedhe. Inni jara kan jennu daa'imni xiqqoo sun godhatee hotu ba'a. Please. Sure. Walaa daa'imni xiqqoon sun garaa kana balleessira. Akkumatti itti maramtee jechuudha. Walaa farquma daa'imni xiqqoo sanaatu onnuu ijjuu godhaadhe akkuma hin godhu. Haa namni daa'imni xiqqoo sana argu waa haadha ilmaanii tana yoo akka ishii hammaattellee haala dawaatti ogummaa sheexaana ishii sanillee akka gartee ittiin deemne gaafaatti goona malee biyyoon haasamaa hundatti dhiibudha ammaan kana. Wallaa sababa mudee tanaatiin fuudhee kaameraa isin haaddeeti. Egaa jara keenya isiillee egaa argaadha. Maama maamaan deeman taasisus. Miyyoo itti goote moo miyyoo maal sirra maxxanti? Miyyoo akkuma akkanaan teessan ni garti daa'ima. Akka isheen jibbitu goote gaa. Akka isheen na jibbitu. Dubartii miyyoo akka sirra deemti. Mamaa kottu. Kottu mamaa. Kottu. Kottu. Ajaa'iba. Ani duba kottu na deema. Laa. Laa laa jala kan jala. Fuulatti maramti gurguddatti. Gurguddatti jechuudha irraa kan jettu. Hin bu'in gaamama. Kottu namuka namuka kottu. Laa miyyoo namaa duba iyyuu kan manatti goote haa. Waitu goote. Simbana. Duba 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 duba. Hmm? Bye bye Jin. Bye bye Jin. Bye bye Jin. Miyyoo maal itti godhe? Huh? Miyyoo maal itti godha? Maal itti godhe miyyoo? Miyyoo itti godhe moo utuu miyyoo akka itti? Egaa. Ndegeessame. Miyyoo akka sirmaa jedhu. Miyyoo maal? Miyyoo dura akka adii bar. Haadha maal inni irratti Haa godha? kottu. Kottu. Maal? Ilaalame ilaalame illee jira keenya. Miyyoo dura akka akka goitu amma illee haalallee tuune yeroo akka wanni walitti muraa deemtu fakkaatte Usmaan seeraan tuqus seeraan tuqus mama seeraan tuqus woy seeraan tuqus hin jeeru us seeraan tuqu wow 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 Dhiisi reefu miyyoo. Haa calisi yaa susi susi Akka kayaati. Untuk kuusa anu antara sige nu gasige nu bira wallah nu jala keenya biyyoo waan kanaaf anuma jibbisu wallah gaasiillee gaamee argaamee nu miyyoo tun biyyi ijoollummaadhaan waa ta'uu du'aallee itti godhaati akkasitti nu miyyoon haadharraa si buutu eengatta rifattee jechuudha miyyoo haadha biratti summii nyaagabtee jechuudha miyyoon sun taaliiwwan akkasitti summii ishii nyaagabtee gaggabdee ishii fayyaa dhabdee enafuun asii rukutee gabbaastee akkama geessitee kana mashaakila mallee gamma duraa godhu jiru kana gartiimi kalaas inni amman tan qalbiin ishii dhalaa akkana taatee haadha dabtee jiru giseen haadha biraan dhufee asii gattaa'e ijjitiitum fiitiitum haadha maramti wallaahi jara keenya du'aa godhaatee isin jedhame yaa rabbi fayyaallee walitti haa dhaabbifi akka ittiin gaa sheekallee gartee sheekaa isin jettan san itti fidaa jechuudha sheekaa hordaa san dubbiseen jira itti nan fidaa akka itti sheekallee waan sheekaa sadaraa kan hundaa'u irraa qulqulleessee akkasitti nagaan ilmaan kana haa guddistu jechuudha wallaahi mila akkana oggoo jirti jechuudha ammaan tayyoo biratti dabre ni iyyiti laa deemii deemii jechuudha deemii laa nama duuti laa nama duuti nama duuti nama duuti way way hot hot baba hot baba hot baba hot baba hot hot laa akkanatti iyyiti jechuudha giseen amma gubbaa gad taa'e jara keenya miyyoon tun akkumatti iyyiti piliis oromoo tiyyaa hundi keessanuu inni ogaa miyyollee akkatti iyyiti ammaan tana gabbeetiin mee ijoollee tanaaf illee waa bitee deebi'a umuseenaa wallaa hedduu akkana goote inni haa inni goote illee maamaa hedduu akkana galtoome gabbeetiin deebi'atamaa waa biteeti Eenyudha? ijoollee waa biteetiin deebi'a. Ijoollee waan uumte siin jette. Eefa akkatti iyyiti hin galtu. Laa waa bitiisanii jette. Laa gabbee hin deebi'a. Waan bitee deebi'a hin deemu deemu. Laa haa tokko illee hin deemu. Haa tokko illee hin deemu deemu. Gallabe taa ta ta bari hin deemu galla. Wallaahi haa tokko hin deemu jeebar. Waan bitee deebi'a hin jeebar. Waan bitte hoggattae. Hoggattae eenyudha waa bitte? Eenyudha? Ijoolleen waa Ijoollee waa yoo mijii qabu nama godha biyyoo biyyoo biyyoo.